Ashama akkam jirtu hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaan jira galata rabbii isinillee baga jiraattanii mee akkamii sargii irraa haftanii gammachuu irraa haftanii gammachuun keessan akkamii itti mufufee jira moo akkamii gaggabdanii jirtanii maal isinitti fakkaate YouTube Saidoo ka afaan Amaariffaa jalan oole achi jalan namatu Ingiliffaan barreesse jechuun Amaariffaallee gara Oromiffaatti hiikattee dubbifachuu hin dandeessa garuu Ingiliffaa sana gara afaan Oromootti hiikee dubbisanii maal jedhan beektu yoo ati milkooftee fuutee unummaan addunyaa kanarra hin jiraannu Sumayyaa iiftee yoo ati fuutee jedhanii barreessanii akka roozaa fa'itti dhaadachuu ta'anii jechuudha. Waan isin eeggatu hin beektanii Sumayyaan isinuma bira jirti. Sumayyaan immoo yoo haaloo kana nuun baane yoo waan kana nutti agarsiifne Sumayyaan keenya miti jedhaniitu barreessu jechuudha. Ajaa'ibe gadduma kana maal jedhan beektu haa fuudhu Saidooni. Sumayyaan qoshaashadha. Sumayyaan indiddeetti Saidootiin ofiisha isiif achi fiigdee haa fuudhu roozaatiin jedhani. Amma immoo kaleessa biiloo irratti agarraan waan isaan barreessan waan ajaa'ibaati. Maaliif beektani? Akka ani akkuma dura isiniin jedhe akka Saidooni Sumayyaa dhiisuun barbaadan isaan. Garuu ani kana gidduutti maaltu nyaatama jettanii yoo yaaddanii roozaadha. Roozaan maal beektani? Miskiina waan taateef ammallee yine waddishaaloo yaa Sumayyaa. Si jaaladha bareedduutiyyaa waan Saidoo naayisteef jetti. Saidoonillee baay'ee gammade. Viidiyoon gadda Sumayyaa maal jette beektani? Ani jiruu isaanii keessaa baheeraa. Ani kanaa booddee isaan keessa hin jiru. Wal fuudhuu dandahanii jennaan waanuma dhugaa se'anii gammadani. Roozaan ammallee ani baay'ee jaaladha. Garuu koomentii Saidoo jalatti barreeffame afaan Amaariffaan deemaa dubbisa. Dhugaa rabbii keessaafuu warra afaan Amaariffaan beekne gara afaan Oromiffaatti hiikkadhaati dubbisa. Dhugumatti akka amma jechaa jiran kana taanaan baay'ee ulfaata. Dhugaa rabbii jechuun akka isaan amma jedhan kana taanaan hagummaa Saidoon osoo roozaa dhiisee waan nama jechisiisu maaliif nama sodaachisa koomentii isaan barreessan. Gin koomentii barreessaniif namni jireenya ofii isa osoo hin taane garuu jecha isaan fayyadaman bicha ani YouTube kiyya irratti haasa'uun barbaadu deemaa achuma jala dubbifadhaa koomentii. Maaliif beektani? Garaa isaanii gubataa bar hin aaru. Yeroo har'a Saidoon akkanatti ishee kana faana fataa jedhee garuu isaaniif hin galle malee dhugaa rabbii dhuguma rabbii amma lubbuun keenya kun gaafa baate dhugaa rabbii gaafuma duuni addunyaa kanarraa deemne lubbuu keenya kanaaf rabbii maaluma kaataa jedhaani bar dhugaa rabbii. Maaliif beektani? Jarri kun gifanyaadha gifuu jirani. Amma isaan Saidootti akkan haa ta'an iyyuu malee amma Saidoomti roozaa maa fuudhee gubatama yoo ta'e malee amma Saidoon dhuguma rabbii yoo dubbanne Saidoon keenya jennee osoo hin taane an dhugaa rabbii akkuma Saidoo jaaladha Sumayyaallee garuu osoo Saidoon badii qabaate hin qeeqna Saidoollee hin arrabsina dhugaa rabbii. Maali Saidoo wanti ammoo hin arrabsina garuu Saidoon Sumayyaa kana faana waan inni hin taane hin jiru bakka bu'aa bayii hedduu waliin dabarsee makiinaa fa'aa bitee yeroo inni Yemen deemee kisaaraa galee yaadattanii? Kana hundaa dagatanii beelloo kaleessa intalarratti agarraan yoo ati fuutee Sumayyaa iiftee eessa deemtaa? Sumayyaa finnee bakka ati jirrutti gashinaa. Nuti immoo isa barbaanna miti akka Sumayyaan uftee mana isheetti deebitu barbaadaa ture nutiyyuu dhuga an dhuguma rabbii isiniin jedha. Amma Oromoon hammi kun gammade kuni roozaa Saidoon fuusaatti baay'een kuni gammade amma otoo Sumayyaan uftee Saidootti galtee Saidoon immoo roozaa dhiisee hima gammanna nuti har'allee. Maaliif beektani? Roozaan qacarraa ishee barbaaddatti garuu Saidoon ijoollee isaaf haadha manaa isaatti deebi'utti gammanna nuti. Dhugaa rabbii isiniin jedha. Garuu isaan akka keenyatti yaaduu dhiisaniitu akka waan Saidoon Sumayyaa jibbeetti akka waan Saidoon ijoollee isaa jibbeetiitti beelloo kaleessa irratti agarraan koomentii isaan xaqaxaqanii barreessan nama ajaa'iba. Jechuun deeggaruu danda'an intala isaaniiti akkuma nuti roozaaf gammanne lafa ichifne lafa kana faddaasisnu kana isaaniif illee intala isaaniiti lammii isaaniiti dhiiga isaaniiti Sumayyaan isaan aarsuu dandeessi. Rakkoo ishee hin barbaadan nuti illee rakkoo ishee hin barbaannu dhugaa rabbii garuu isaan akka nuti yaadnu kanatti
akka nuti rakkoo Sumayyaa hin barbaannu yoo deebite Saidoo walii yoo walitti deebi'an nuti hin jaalanna har'allee ta'e boru kan nuti jennu kana dhiisaniitu achirraa shira xaxanii Roozaa fuudhuu deema. Akkamittiin ijoollee isaa gatee akkana ta'a. Inda'uun Sumayyaa mataa ishee maal jetteen gadda Saidoon jireenyaaf hin ta'u, Saidoon Roozaaf hin ta'u, Saidoon nama baalageedha. Akkanatti hojjette bara viidiyoo. Garuu maalummaa Saidoo yeroo ishee Yemen jirtu waliin ilaalaa turre jechuun namni nama arrabsu waan gaariitiin nama arrabsu. Waan hedduutiin si qeequu danda'a namni si qeequ. Gaarummaa keetiin sin qeequ gaafa namni si qeequ. Sumayyaa waan barbaadde jettee qeequu dandeessi Saidoo. Maaliif abbaan manaa isheetti waan ta'eef mirga qabdu waan barbaadde jechuu dandeessi. Garuu warri koomentiitiin Saidoon fa'aa akkasii amma fuudhuu deema nuti dhugaa hin seene uummanni dhugaa hin seene bara namni dhugumatti Saidoon Roozaa fuudha jedhee kan amane kaleessa bicha. Bakka ka afaan Oromoo dubbatus ka afaan Amaariffaa dubbatus ka jinnii ta'es ka nama ta'es kaleessuma bichaa garaa kutatan malee duraan namni dhuguma Saidoon hin fuudha akkuma bakka hin dhiisa akkuma biizaa waa kana bakka amma isa akkuma seenaa akkatti shilleessaa ture namni hundi. Ani mataan kiyya dhuguma haga beelloo kanarra ga'u jedhee yaadne dhugaa Rabbii. Garuu galata Rabbii asiin gahanii jiranii kaafes immoo Rabbumaatu jira. Ijoolleen keenya baay'een koomentii jalaa jara seentanis ka arrabsitanis jirtu ka waa baay'eettanii jirtu osoo iftanii gaarii dhagiin nama aarsa. Tokkoffaa akka nuti waan barreeffama isaanii dubbisuu hin dandeenyetti haa ta'u yoo dubbifannellee akkuma nuti gubannutti haa ta'u tokko beeki walumatti qabee kan nama arrabsu jira koomentii sana jala soo deemtanii dubbistanii. Isin warra akkasii jedhee kan nama arrabsu jira. Jechuun nuti haganatti Saidoon mee miidiyaa kanarraa dhugaa Rabbi isiniin jedha warra yuutuubii hojjetus haa ta'u warra viidiyoo ilaalus haa ta'u warra koomentiis haa ta'u nama Sumayyaa qeequ agartanii beektanii miidiyaa kanarraa guyyaa'uma tokko nama afaan Oromoo viidiyoo hojjetu Sumayyaa qeequ agartanii beektanii. Inda'uum yeroo ayyuun Saidootti heerumte sana ijoollee baay'een koomentiitiin ayyuutti saaxinii ol guuraa turan. Ka har'a Roozaatti habaaboo koongiraa itti ol guurtan kana ayyuurratti saaxinii adda addaa guuraa ture uummanni. Maaliif gara Sumayyaa ta'anii ayyuutti duulaa turan. Yaadattu hundi keessan. Kana gochuun isaanii maaliif beektanii ayyuu jibbaniif miti. Isinii galee osoo ayyuu wabiitti heerumteettisee nama baay'eetu jaalata ture. Maaliif akka ayyuun Saidoo fi Sumayyaa adda baasteetti uummanni abaaraa ture. Abaaramtiitti haadha manaaf abbaa manaa adda baastee ijoollee irraa adda baastee akkana jechaan turre isin hundi keessan koomentiitiin akkana gaa'ila nagaa siin ta'in gaa'ila maalii haa ta'u jettanii koomentiitti guuraa turtan yeroo Saidoon ayyuu fuudhe. Isinii galee kuni hundi maaliif ayyuu jibbitaniif osoo hin taane hin beeka jaalala Sumayyaaf Saidoof qabdaniif. Isinii galee Saidoon immoo gaafa coongaarraansaa gubatee laaqamee mataan isa dhukkubee fanadda'ee waan inni nyaaturree garaa isaatti gasseenuu fi didee gaafa gubatu Roozaaf murteesse. Isaan immoo yeroo sana maaf hin dubbanne beektu ayyuun akka Saidoof hin taane beeku. Har'a garuu Roozaan akka Saidoof taatu waan beekaniif gubatanii kadhanii jechuudha. Isinii galee Roozaan akka Saidoof taatu ka ija qabu miti ka ija hin qabneyyuu hin beekaa jechuudha. Kanaaf koomentii isaanii dhugaa dubbachuuf miira keessa nama gashaa akka ani amma tasgabbaa'ee kana haasa'e osoo hin taane akka tokkoon koomentii isaanii ol baafne irraa haasofne nama godha ture. Garuu nuti kabajaa Saidoof jecha jaralleen arrabsinu hin dubbannu zim jenneetuma laalla.